Ashama harka akka miltan hordoftoota fi jaallattoonni jawaadeetu hundumaa keessatti akka miltan fayyaadhaas nageenya hawaasinaa qabu bakka miltan hundattu yookaan ofii fagoo jirtan hundumaa keessanuu nageenya isinaa qabu jechuudha. Takka lama sajjannee walitti deechaanii jirra. Qophii xiqqoonni ture fakkaattisanii jiranii. Qophii afirraa sirbarrattis yoo ta'an isin waan tokko isin agartee sirbarra isin afeeree ture gurra keessan dhageessee jira jechuudha. Arraas akkasumatti qophii sirbaa qopheessee isin dhiyaadhee jechuudha. Sirbaa filadhee kan hin jaalladhu isinis jaallattan akkasumatti dhiyaadhee isin qopheessee istuudiyoo seenee jira jechuudha. Taakkasiitii Mega arralee sirbii kan qopheeffadhee jiru sirba jaalalaati jechuudha. Sirba jaalalaa gartee sirba jaalalaa isaa sirba gartee aadaa Oromoo hundumaa kakuu kutaalee garaagaraa jechuudha. Saniif hundumaan keessanuu nafaana kottaadha. Sirba gaawwanneen isin afeeruuf sirba nama tokko maaliif sirba nu afeeruu yookaan immoo sirbi bu'aa maal qaba maal dhaggeeffannaa yookaan immoo sirbi bu'aa maal nu qaba jedhanii warroonni gartee qophiin kana hordofuu dhiisanii isin jiranii hangaruu waan sirba akkuma waan sirbaan ifis jaalladhu sirba kana irratti namallee afeeraa jiru sirbi dhaamsa waan nama dabarsu qaba sirba diraamaadha afoola garaagaraa hundi waan akkasitti waan nama dabarsu qaba jechuudha. Kan hin beekneef barnoota ta'a kan immoo beekuuf yaadachiisa ta'a jechuudha. Taakkasiitarraa sirba isin qabadhee dhufe nafaana kottaadha. Eessayyuu hin deeminaa isin jaa. Ashama harka fuunee akkam jirtan hundummaan keessanuu nageenya keenya sanarra qabu dhiyoo fi fagoo kan jirtan hundummaan keessanuu walitti dachaanii jirra. Sirba afeerraa sirbaatiin irratti tokko lama sadii jennee immoo walitti dachaanii jirra. Sirba akkam jaalladhuu fi sirba akkam isin jaallattan isin qabadhee dhufeetiin jira jechuudha irraas. Namni gartee sirba jaalaa feetanis kan sirba gartee warraaqsaa feetanis akkasuma warri sirba aadaa Oromoo feetan jechuun hundumaan keessanuu arallee walitti dachaanii jirra. Eessayyuu hin deeminaa. Nafaana kottaadhaas hin jaa sirba ajaa'ibaa ta'e isin qabadhee dhufe irraas. Sirba kiyyaarraa kun sirba akkamiiti? Illee walumaa ilaallu. Sirba aadaa Oromoo isaa shaggooyyee sirba aadaa Harargee tokko shaggooyyee isin qabdee sirba bareedaa akkam bareedu kan inni fi jaalatu isinillee jaallattan jechuudha. Sirbi hummee sirba akkamiiti? Eenyu beektan yoo weellisaa kana. Weellisaan kun Muktaar Abdoo jedhama. Muktaar Abdootis gaa namoonni tokko beekuunis ni mala yookaan beekuu dhabuullee ni mala jechuudha. Taakkasiitiin sirbi isaa kun sirba aadaan filatamaa jaalataa mi'aadha. Taakkasiitiin mee sirba kanaan gurra isin buusa. Walumaan mi'aa dhaggeeffannuu isin jaa. Askootu har'aa kan jaalalaan namooti baay'ee na tolta askootu har'aa. Karaa mana keessaan fiduu jiruu keessa baasa hirna keessa baasa. Sabasa, kalenda pese, kamu sikarana rasa, kalenda pese, kamu si one na rasa, si one
fanaan qabne ulaachuu fanaan qabne dubarri argee jira bareenne mudaan qabne biyya hayyoota biyyaalii birra biyya hayyoota biyyaalii birra amettiin talaatiin hawaa keessumaa fulfiina qabda as kottu har'a jalalaan namooti maayina tolta as kottu har'a otoon finfinnee dhaabanuu badde jaalleentiyaa badde jaalleentiyaa badde jaalleentiyaa anfiralee qabu asirbeellee beeku firalina tae ati boontuutiya calanko gubbaa bayi harargee gallaadi waa tokko mul'ata waa tokko mul'ata yoo hiriyyee jedhu yoo maqaa kee kaasu garanaa gubata garanaa gubata obboon midhaan shiidhaa'u dhanka gooyyemaan sirba kokkolfaana reebbadhu nama naannoon jibbaa wayita ormi daansiidhaa'u dhanka gooyyemaan sirba kokkolfaa halaalaa dhufi nama naannoon jibbaa. sirba Muktaar Abdootti akka gammadanii fi akka bohaartan yookaan immoo akka hedduu waan raawwatan itti qalbifsanii nyaata adda addaa jechuudha. Sirbi kanatti aansee isin beeknu sirba aadaa Booranaati. Sirbi aadaa Booranaa kun sirba aadaa Booranaati yookaan guyyii jechuudha. Sirbi kun sirba haalaan Oromoo birattis beekamtii qabu, dhageettii qabu, ilaalcha waan Oromoofis dabarsu qabu jechuudha. Sirbi kun sirba haalaan mi'aawaadha, beekamaadha sirbi kunis jechuudha. Dansaan aadaa keenya mee ilaala ruufichoo keenya mee ilaala gadaa siiqqee keenya kan aadaa osoo qabnu akkamiin kan biyya ormaa kabajnaanti kajeella jechuudha. Akkamittiin kan ormaa kajeella. Sirbi kun sirba haalawaan mi'aadhaa sirba nutis haalaan qalbii itti qabnee ittiin dhaggeeffannee aadaa keenya kan durii kanarraatis akka aadaan keenya duraan fashaane galtee sirba xiyyaadannee aadaa keenya jabeessuu kan qabnudha. Mee sirba kana walumaanuu haa dhaggeeffannuu sirbuun haalaan mi'aawadha. Dhugaadhaan nama gurra qalbiitti qabu qalbisee ilaalu aadaan waan gaarii akkamitti amma jiru kan oguu ilaallu aadaan keenya gadhiisaa deemuu jirraa jechuudha. Waan akkanaa kana faana nu yaadachiisa sirbi. Kan aadaa fi lakkisee aadaa Oromootti galu ni yaadachiisa sirbi jechuudha. Kanaaf akkasii tanaaf mee waliin dhaggeeffannee ilaallu sirbi kana. Dhaggeeffadhaa waliin jechaana. Uriin isaan nagaa. Dansana datenna melala rufa lichotenna. Dansana datenna melala sagasena dabiya alcha. Adabiya sulle melala tenna tirri dansa. Urfa jito difte jarkena kana manunata. Urfa jito difte jarkena kana manunata. Adibale. Dansana datenna melala rufa
falichotenna Tansanadatenna Melala sagasiiketenna Ahadatan kamnu Akamin tabiya kajella Ya Oromotiya Ya Oromotiya Adatan tejabefaddu Orarsa dedaki Bui malkati refaddu Margiji dakuti Ororo besikete kabaddu Gara kulludan Duguma wakan ke kaladdu Gara kulludan Duguma wakan ke kaladdu Uliban Tansanadatenna Melala rufalichotenna Tansanadatenna Melala sagasiiketenna Ahadatan kamnu Akamin tabiya kajella Ahadatan kamnu Akamin tabiya kajella Lafdalan kabatan Adani daranin kabatan Ada abbakiya Angafa manda wal kabajan Wagi kenni tokko yoomiyyuu lamaaniin kakatan Ada abba kenna yoomiyyuu daraaniin kakatan Tansanadatenna Melala rufalichotenna Tansanadatenna Melala sagasiiketenna Ahadatan kamnu Akamin tabiya kajella Ahadatan kamnu Akamin tabiya kajella Angaforomticha Ya balla lafora bagada Oromiyaan ballo namu aadaa tokko qaba Aadaan Oromticha dhuguma dimokiraasii haqa Sirni Gadaa Oromoo dhuguma dimokiraasii haqa Tansanadatenna Melala rufalichotenna Tansanadatenna Melala sagasiiketenna Ahadatan kamnu Akamin tabiya kajella Ahadatan kamnu Akamin tabiya kajella Tansanadatenna Melala abaf gorfotenna Wawaqinun dhale dhuguma jeera fokkotenna Waaqayyoon nuun dhale dhuguma jeera fokkotenna Waaqayyoon nuun dhale